qoin warra security kan eegeetti wasan gaafadha geetaachoo saffaa kuna gamma wanni sabeetta falmisiisa nami gariin hin beeku hin jiru yoodhan dhuunfaa wal beektu security kan nami raas tokkisa argite beektaate takku argeen ni beeka jabaa waliin teennee nama mari'annee miti mana marii EPRDF keessallee ni dhufa mana marii EPRDF keessa yoggaa dhufu duuba ta'a nama hunda duuba dhumarra kataa'u isa achi fagaateetta yaadan kennu hin mari'atu so namni hunduu Geetaachoo Asaffaa achi keessa akka jiru waan beekuuf ifa ta'ee uf ta'ee waan naannoo isaatiif waan saba isaatiif ta'u waan ummata kanaaf ta'u waan biyya tanaaf ta'u mormee ni dhiyeessa jechuu hin dandeettu. In sodaatanii? Geetaachoo Asaffaa fi caasaan securityidha bara dheeraadhaaf hangam biyya tana jiru hanga bara 2004tti caasaan security guyyaa tokko mana marii bakka bu'oota ummattoota Itoophiyaa paarlaamaa Itoophiyaa irratti dhiyaatee gabaasa dhiyeessee beeku. Hanga ani biyyaa bahe ministeera maal godhanii yeroo Hayilamaariyaam minaalbaata nam Geetaachoolee haa ta'u nama biraa haa ta'u dhufee gabaasa godhe ta'a. Caasaan kun ummanni Itoophiyaan beeku. Accountability isaa paarlaamaadhaaf miti. Accountability isaa ummata Itoophiyaatiif miti. Caasaan kun caasaa balaaleffatamuu qabu. Uf durallee caasaan akkanaa yoo FBI, CIA accountability qaban. Paarlaamaa Koongirees irratti dhiyaatanii qaamii komitee irratti dhiyaatanii qoraman. Hin qeeqaman. Karaan hin kennamaaf dogongora jedhanii itti iyyama. Ummanni aangoo irraa qaba. Security'n Itoophiyaa TPLF qofa accountability qabaachaa ture. TPLF keessa Mallasiin malee namni tokko harka keessa naqachuu hin danda'u. Meeshaa dhuunfaa Mallas ture. So ifattiin dubbadha. Ummanni Oromollee ummanni Itoophiyaallee dhaga'uu qaba kana. Hanga an beekutti hanga xiinxalletti caasaa keessallee bahee waan kana guutuu qorachuudhaaf yaadee jira mataa bilisa ta'e. Security'n Itoophiyaa duuba taa'ee tokkoffaa kan inni sodaachisu mana marii EPRDF lammaffaa sira asfaxaamii sodaachisa sadaffaa kaabinee everybody namni security'n sodaanne hin jiru caasaa mootummaa keessa ka jiru hundi isaa isa namni shakkitanii bilbilaa softaniin faa bilbilli kiyya xalafamaadha durirraa jalqabee seektara bishaanii yoo jirurraa jalqabamee xalafamaadha akka xalafames nan beeka namni naa eerellee jira actually espionage al-shabaab nurraa tiisuu yookiin mootummaa Eertiraadhaan lolli waan tureef mootummaa Eertiraa nurraa tiisuu ol caasaan nageenyaa kun akka hubannoo kiyyaatti inni katiisaa ture mootummaa keessa humnoota jiran qancarsu dhawu rukuchiisu afaan faajjessu ummataan addaan baasu caasaan kun sii fi ummatallee walitti buusa ummatallee sitti kaasa ummata ganzaba maallaqa kana bittinneessee ummatallee afaan faajjessee gowwoomsee maal godhee sitti kaasa. Caasaan ummataaf ijaarame waan akkana caasaan kun kan ijaarameef fedhii fi faayidaa garee tokko eeguudhaaf malee garee arfaniifuu fedhii isaaniin eegu. Achiin booda namootni interview armaan dura interview kan itti ilaalamee fi dhaga'uu danda'anii namni dhaga'inii fi achiin booda dhiibbaan kun guutuun isaanii ture dhuma irratti san dhiibsanii biyya baatan. Biyya boo keessanillee wal qabate jaartiin teessanillee manidhaa seentee turte. Wanni adda addaa rakkaasanii. Waan wal muslima kallee wal si qabsiisan kun akkamiin ta'e kan bal'ise nutti nu ibsa kanumaan garuma deemna gaariidha akka ammasiin jedhe kana caasaan kun adda durummaadhaan murtiin isaa murtii siyaasati warruma siyaasatti murteesse warra duuba jirutti murteesse garuu fi tawraarii ta'ee dura bu'ee lola dharaa kan adeemsisaa ture caasaa nageenyaa kana narratti jechuudha. So yeroo dheeraadhaaf lolli kun ture odoo an biyyaan bahin baatii 8 dura kaampeenii guddaan narratti adeemsifamaa ture. Caasaa Dabballee keessatti adeemsifamaa ture maqaa balleessuun ololli adda addaa uummatattis odeeffannoon taane gadi lakkisu
disinformation jedhama afaan security disinformation misinformation kana gadi lakkisu waan akkanaa kanatu ture so gara maatirratti mallas dhibamuu wajjin mootummaan itti aanu kuni namoonni itti aananii dhufuu danda'an innufaa ta'uu danda'u ka jedhu kana akka tiimiti itti hojjannaa ka jedhu amma Hayilamaariyaam yeroo baay'ee hiikkaa isallee baballeessee jedhu kana jechuun akka tiimitti hojjanna ka jedhamu kana duruma ture yaadaa turan so tiimii kana keessa most likely anis jiraachuu waan danda'uuf so achi keessaa dhabama na godhuuf yaalii godhame jechuudha so akka allaalutti oduu hin taane gadi lakkisuudhaan ummataanis walitti na buusuudhaaf yaalii godhamee jira waan musliimaa kanarrattis garee tokko ture garee Ahabash jedhame tokko garee Ahabash san kan biyya galchee isaan ta'ee odoo jiru Juneeditu galchee jedhanii gadi lakkisan jechuudha waan adda addaa kana godhu ummataanis walitti si buusu isatu isinii akkana isin jedhee jedhanii itti himu namoota erguu gadi ergan kana bal'inaan jira so rakkoo akkasiisan dhumarratti haati manaa kiyya masjiida ganda keenya keessatti manuma haadhatiyyaa bakkuma manni haadhatiyyaa duraanii irra ture irratti achitti masjiida tokko koominiitiin gaafate yaadannoo warra kanallee taaqeen kunis baduun qabdu ganda kanatti masjiida itti salaannu nu ijaaraa jedhanii nu qarshiin qabnu qarshii gamaa gamanaa kakkadhannee namoonni magaalaa kana keessa jiranis hanga tokko arjoomanii bu'urri isaallee bahee gara waggaa tokkoo fi walakkaadha addaan citi jarri sun warri qarshii nu gargaaran sun waan addaan kutanii booda qarshii tola ooltota adda addaa karaa embasii Suudiitiin biyya tana keessa deddeemaa turanitu jira tola ooltota sanirraa qarshii wayii argame qarshii sanii haati manaa kiyya fuuteeti masjiida kana ittiin ijaarre koree sanitti kenniti jechuudha meeshaa biyya warri baadiyyaa keessa jiru dhufee asii meeshaa adda addaa kana bituu hin danda'u so isaan gargaartee meeshaa adda addaa akka simintoo akka sibiilaa waan adda addaa qalama mana gidaara diban kana gargaartee jechuudha so masjiidni akkamitti ijaaramaa jedhanii gurraa karrayyuu jedhanii waan adda addaa godhanii maali Suudiirraa qarshii isaan ka gaafsan jedhanga Suudiirraa qarshii miliyoona 5 fuudhanii qarshii miliyoona 5 kanaan warra shoororkeessitoota biyya tana gargaaraa turanii jedhanii intarneet irratti facaasan Google mara keessa jira hammeenna ummata kana ka argituu waan akkanaati biyya tana eeguu keessatti ummanni Oromoo durillee ar'allee gahee guddaa qaba itti gaafatamummaa guddaa qaba biyya tana isaan qofaa miti ka eegu aangoo ufiitiif maraachaa turan malee waa'ee biyya tanaati miti masgiida ijaartan masgiida ganda tokkotti amantii babal'iftan amantii maal bal'iftan an umrii kiyya guutuu faamiliin kiyya guutuun gara haadhatiin gara abbaatiin warri soddaa kiyyaa hundi islaamummaa yakkamiti waaqeffannaa yakkamiti kiristaanummaa yakkamiti namni koominiitiin yoo sitti boo'ee koominiitii kana hanga humna qabduun qarshii qabaattee atiin gootu waan dandeettuun yoo gargaarte yakkimaan Suudii embasii waggaa 20 waggaa 30 waggaa 40 masgiida biyya tanatti ijaaraa jira gaaf tokko itti dubbatanii hin beekan masgiidan ijaarinaan jennee masgiida gaafa Juneeditti ijaaramu yakka ta'e shoororkeessaa ta'e shoororkeessummaa immoo eenyutu falmaa ture ummanni Itoophiyaa illee ni beeka ummanni Oromoo illee ni beeka so maqaa balleessaan taane waan nama saalfachiisu wayii godhame haadha amanaatiyya waajjira OPDO illee dhayxee hin beektu miseensa OPDO illee miti haati manaatiyya waa'ee amantii keessa illee seentee hin beektu koree majlisaa obbo Abubakar Ahmad faa amma ni beekta Ahmad Diin Jabal faa koree kana keessa illee hin jirtu ittuu dhufnee hin beeku jaraanuu wal hin beeknu nu anuun beeku aniin ala oolu hojii mootummaa keessa oolu jara kanaa waluu hin beeknu
Ani ka beeku manguddoolee duraanii kan naannoo ayyar xeenaa jiran kana isaan ka beeku. Waluun beeku. Maqaa balleessaa kana propagaandaa sirriitti qindeessanii qajeellotti afuufanii alshabaabillee isa galchee gara kaaniin qarshii Suudii embasii fuudhaniitiin Awwakar Ahmad faa hojii shororkeessummaa akka ittiin gaggeessaniif qarshii gara isaanii ergan jedhaniiti himannaa haadha manaa kiyya irratti banan. Gidduu sun atas jirtu maayyuu. Asuma jira. Asuma jira. Mas irratti hin banini haadha manaa. Ana irratti akkanan jedheen gaaf isii hidhan daa'imni keenya ka amma dhumaa waggaa 4 daa'ima xiqqaadha. Haadha dhabee galgala yoo angalu haadha too eessatti gattee dhuftee naan jira. So baay'ee tokko natti dhaga'ama. So okay anarraa dubbii qabdan malee isirraa miti ka dubbii qabdan isii hidhaa isii gallakkisaa ana na hidhaa jedhee ma'akalawii dhaqee jira. Nu nama guddaa akkamitti hinaa maali dubbii siyaasatii warra ol aanuu gaafadhaa maali jedhan. Warra ol aanuu gaafadhe xalayaadhaan hunda isaanii. Mallas egaa jidduu kanatti amrii ta'ee jira ka jiru Hayilamaarami addisullee hojii keessaa bahee jira garuu jecha qaba isaan keessaa influensi qaba isas dubbisee jira. Namoonni ani dubbisin hin jiru warra Tigree kanas baay'ee isaanii dubbisee jira. Ana wajji dubbii qabda yoo jiraattan an kunu na qoradhalle ana na hidhalle yoo barbaaddan. Angoo cufa raayisa kaasa yoo kana. In kaane civil service marra jira. So haadha manaatii ya gallakkisa. Yakki siin raawwatu tokko hin jiru. Yoo masgiida ijaaruun yakka ka ta'u taate ifa godha. Zeen embasii Suudii rakkoo qaba jedha dikleer godha. Embasiin Suudii yoo rakkoo qabaate immoo maal godhataa ture foreign ministeriin Itoophiyaa intelligensiin amma nurratti roorroo akkana adeemsisu kun maal godhataa ture. So kanaafu dubbiin isaan irratti akka deebi'u waan beekaniif kana dhiisanii isii gallakkisuu hin dandeenye anis dhuma irratti biyya tana irratti wanni naaf hin jiru sirni kun kufuu qaba. Sirni kun diigamuu qaba. Kufuu qofa odoo hin taane diigamu dismantled completely dismantled ta'uu qaba ka jedhu jannuu fudhadhe gara qabsoo makama jedheetiin bahe jechuudha. Achiin booda biyya kam deemtan isan bitana baatan jennaan mee jireenyi baqattummaa namni tokko gizee tokko pirezidaantii biyyattii ture aangoo olaanaa gubbaa ture baqattummaan jiraachuun akkam ture jireenyi warri gadaanaanii dabarsu jiraachuun. Jireenyi baqattummaadhaa baay'ee hamaadha. Baay'ee ulfaataadha. Akkuma baqataa kamiyyuu jiraatta. Akkuma baqataa kamiyyuu miilan deemtaa beela'uun dheebochullee ni jira. Mahallaqaa hin qabdu fira hin qabdu aanaa alii hin qabdu yoo dhibamtee akka garaa keetitti yaalamuu hin dandeettu ifaan kun badee. So baqattummaan waa hundaa ol hamileessidha. Baqataa siyaasaa baqataa diinagdeetiif baqataa siyaasaatu jira. Ikonoomik maayigiraant fi kan politikaa akka ta'etu jira. Ani I'm a political refugee. I'm not economic refugee. Biyyi tan turtan amee hedduun hin beeku illee. Ani waggaa tokko Keeniyaan ture. Waggaa 4 fi baatii 8 Ameerikaa ture. So hanga Ameerikaa seenuu baay'ee dararaa guddaa keessa ture. Minuutiin gabaabsa. Jechuun gaa baqataa taatee Keeniyaan kuni rakkoo guddaatu jira. Warri caasaa nageenyaa Itoophiyaa jedhamu kun Keeniyaa kana akka fedhanitti keessa yaa'a. Ani immoo kana quba qaba duraanis. So baay'ee rakkoo ture namaan waliin argu. So riisoorsiin qabu homayyuun qabu yaa gaddaduu keessa jiraatta. Haa ta'uuti immoo rabbiin yoo rakkoo uumu jedhan keessatti immoo furmaata illee fidaa jedhan. Keeyriillee dhima jirti jechuudha. Kunis maali namoota Oromoo biyya sanii namoota Booranaa isaantu rabbii wajjin isaantu protect na godha jechuudha. So namoota santuu hanga dhumaatti qabsoo guddaa godhuudhaan na eeganii
rabbi wajjin biyya Keeniyaatii baatii 13 erga turee booda gara Ameerikaatti akka ba'u danda'e. So Ameerikaa erga galee booda akkuma nama kamiyyuu bilisummaa hin qabda. Seeran jiraatta, seeran seeni. DHS jedhama, Department of Homeland Security ka jedhamu isatu eeyyame. So akkan seeniin Atlaantaa nageessanii. Atlaantaatti namoota faranjii wahiittu 7 tokkoof nu hin keessummeessina jedhanii na fudhatanii 7 tokkoof na fudhatanii waggaa tokkoof walakkaa wajjin taa'e. Namoota baay'ee namoota gaariidha akka nama dhuunfaatti. So sireellee naa kennanii mana isaanii keessatti akkasitti jiraachaa ture. Mootummaan Ameerikaatiif galata guddaan qaba. Nyaataa fi dhugaatii fi beela'een beekuu rakkadheen beeku. Uummanni Oromoo Atlaantaa jiru akkasumas Oromoonni muraasni qarshii xiqqoo walitti buusanillee konkolaataa dullattii takka naa bitan. Dullattii yoon jedhu sadarkaa karaa Ameerikaatitti gaarii jechuu hojjechuu ka danda'u naa bitanii. So akkasitti socho'aa ture. Giza deemtu faggita socho'aa namoota faayyoo wal agartu akkam reaakshiniin namoota yoo si arga. Tokko rakkoon tokko na qunnamee hin beeku. Rakkoon tokko amma namni waan dhokadhee taa'utti fakka ammallee waan dhokadhee taa'utti fakka magaalaa kana hunda guutuu gubbaa haga miilaatti keessa naannawaa oola. Oomu shakkita. Wanni tokko hin shakku. Ani ummata Oromootirratti ummata Itiyoophiyaatirratti yakka hojjedhe jedhee hin shakku. Politikaalii wannan feel godhe hin jiru. Politikaalii bakka feel godhe san immoo akka hoogganaa Oromiyaa tokkotti yeroo jalqabaatiif dhiifama ummata Oromoo gaafadhee jira. Itti aanee muummichi ministeeraa gaafa muudaman Dr. Abiy gaafa muudaman paarlaamaa biyyattii fuulduratti addunyaa guuturratti akka dhamu dhiifama gaafatanii jiru. Ani gaafa muummichi ministeeraa dhiifama gaafate san duratti waggaa 2 duratti dhiifama gaafadhe.